Suuraa Baqaraa. Baqaraadha jechuun loon dhaltuudhaani baqaraa jedhaniin. Korma cijli jedhaniin afaan Arabiitti cijli. Baqaraa jechuun ammoo loon dhaltuu jechuudha. Loon dhalaadhaani baqaraa jedhaniin. Seenaa baqaraadhaatiitu as keessa dubbatamtee fi wanni tanaan yaamamte. Tayyib. Bismillaahi niin jalqabaa maqaa rabbiitiin niin jalqaba suuraa baqaraadhaa tana. Maal akka rabbiin naa laaffisu hiikkaa isii lafzi isiitii fi hifzi isiitillee. Arrahmaan rabbii maqaan isaa Rahmaan ta'e niin jalqabaa. Ka uumaa isaa tana hundaafuu tolatti oolaa ta'e addunyaa irratti. Arrahiim rabbii maqaan isaa Rahiim ta'e niin jalqaba. Rabbii tolatti oolaa ta'e nama addunyaa irratti amane hundaa'u guyyaa akhiraadha jechuudha. Tayyib. Alif laam miim. Harfiin tun alifii fi laamii fi miim. Ummata keenya akka gaarii dhageeffadhaa insha Allah yoo rabbi kee fuuldura hiikaa alif laam miim haajuu alif laam miim saad haajuu xaasiim haajuu kaaf hayaa ayin saad haajuu nuun haajuu harfii hedduun addaan muramtu jira saadis haajuu yaasiin kana hunda hiikaan isaa tokkuma bakka waanumaan amma asii fassaree kanaan ichittis fassarama. Kanaaf asumarra deebi'ee namni laallataa jechuudha fuulduraaf insha Allah maaliif yeroo irraa hin finnu waan ta'eef. Alif laam miim jechuun alifii fi laamii fi miim harfii sadi. Hiikaa isii rabbii tokkichaa beekaa. Nam tokko uumaan isaa hin beeku. Walaa malaayikaan akka jirutti walii galatti hin beektu. Ambiyoonni nabiyyooti nabiyyii keenya quraan nabiyyii keenya bu'e rasuulli keenyaas hin beeku. Mu'mintoonninis hin beeku hangam fedhan ilmii badha yoo baranis. Maaliif rabbiin waan hiikaa isaa hin beekne asirra kaa'edha gaafiin. Amma waan tana dhiyoo tana uummanni pheenxee tokko asirratti tiktook irra nu gaafatan. Na gaafatanii hoggaa niin deebisanii laanna burjaajaysanii didanii godhanii bee asiin aan jee na baasan. Maaliif rabbiin hiikaa waan gartee hiikaa isaa rabbi malee namni hin beekne maaliif as keessa kaa'aa jiran pheenxee jaaban. Awwa rabbi isaan haa qajeelchu jaabo. Uummata pheenxee kana rabbiin haqatti rabbi isaan haa qajeelchu nuti akka isaan ilaalcha isaanii hin qabnu. Haqa rabbi isaan haa agarsiisu. Amma maaliif rabbii waan hiikaa hin beekne as keessa kaaya? Nuti ni beekna gaa. Nuti ni beekna isaanillee beekuu qaba yoo baruu barbaadan taate beekuudha qaban. Dhageeffatanii jechuudha obsaan. Wanni rabbiin alif laam miim kana awwala suuraarra fidee hiikaa isaa if qofaan qopheesseef ummata Araba Qureeshiidha. Kan rasuulli keenya isaanitti ergameetiitu Qur'aanni kun jecha keetii kalaama rabbiitii mitii if biraa uumtee jedhaniin. Awwa akkas jettanii awwaan if biraa uumne if biraa uumte. Haaya waan gaarii amma waliif galaa dhageeffadhaa. Aniin kun nam tokko nama na beeytani. Afaan akka isin beeytaniitiin beeka. Afaan akka isin beeytaniitiin beeka. Rubbamaa isin narra gurguddaadha umriidhaanii narraa beeytan uummata hayyuudha. Alif laam miim jechuu kana eegaan quraana kana biraa uume hiikaan isaa maalii jee deebi'ee gaafate. Hiikaan isaa maali? Himaa jechuudha gamma. Ijji qad godhe duuba. Ummata san dadhab ummata sanii fi warra ummata san fakkaatu ummata Qureeshiiti ummanni Qureeshii kute amata 1446 dura kute addunyaarraa. Gaafasiif ummata Qureeshii baana. Ammaafoo ummata ammaan tana jiru baana ummata keenya. Quraanni akkanaa barii kan quraana. Quraanni laal waan ammaan dura dabre uumaa aadamirraa eegalee ilaanga rasuula keenyaatiif ilaanga amma jiru dubbata. Waan seenaa amma dura dabarte takka. Lammaffaa waan amma keessa jiru dubbata. Sadaffaa waan fuulduraa qiyaamaa fi waan adda addaa dubbata. Bakkuma sadeen kana qoodama quraanni. Warri ammaan tana jiru yoo quraanni kun jecha gartee rabbiitii mitii jecha nabi Muhammad yoo kaja'an taate harfiin alif laam miim jechuudhaatu maalii jetteetuma gaafatta karaa gabaabaadhaan. Gaafasiif Qureeshiidhaami ammaaf warra amma jiru jechuudha. Isaan kana dadhabsiisuudhaaf jecha rabbiin harfii akkanaa tana buuse. Bu'anii dadhaban. Ol qabanii gaqqabanii ikki qabanii dadhaban. Amma harfii taan beekuun ni danda'ama. Zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hajuu kana ni beekan afaan isaaniiti. Walaakin alif laam miim qaasiin saad kaaf yaa ansaad harfii akkanaa tana hunda hiikkaa isii dadhaban jechuudha. Tanaaf Qur'aanni kun dhugumaan kalaama rabbiiti jechuu irratti nama qajeelchaa jechuudha hiikkaa isaa dadhabnaan. Bu'aan isaa maali hoggaa sarree? Qur'aanni kun kalaama rabbiiti jechuu irra nama qajeelchuudha. Rabbii malee nam tokko hin beeku jechuudha. Hoggaa san bu'aa ni qaba moo hin qabu ree? Ni qaba bu'aa. Bu'aa ni qaba. Kalaama rabbii irratti nama qajeelchuudhaan bu'aa qaba. Akka uummanni pheenxeelaa jaan kanaa miti. Maaliif waan hiikkaa rabbii malee hin beekne maaliif gartee buusaa rabbiin akka jaan kanaa miti. Isaan nama shakkisiisuuf jaan malee karaa dhugaadhaa barbaadaniiti miti beeki. طيب ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك ذلك أفان عربي خيستي أمتا خينيا ذلك يجون ذلك خون وان سنجتولا إفيكس غرسيسو ذلك محمد ذلك عبد الرحمن ذلك الطعام وان متي أخي كتنداو وان سنجتو طيب ذلك أقول ما هي كان سامالتا هذه لا تخون جتو أكن قبة لا يوني في ظاهر ما كان أقيل وكان فسره قرآن نيسان لا القرآن نيسان ظاهر عن اللي هاي سمبر جراتو هي كان إسا أكمل بلا داسان الكتاب قرآنا الكتاب قرآنا ذلك أنا مو يوني في خراب رو ديفتو ذلك يكون كن جتو هذه جتو لفسرم كن الكتاب قرآنا الكتاب قرآن لا القرآن يقول كتاباس نجامة قرآناس نجامة واحد دولا جامع ربي ذكراس نجامة ذكر ليس نجامة قرصاس نجامة واحد دولا يا ربي القرآن خنا ما قاعد دوكا بقرآن واحد دولا يا ذلك خن هذه خن الكتاب قرآن نغني لا ريب شكي ننجرو شكي شكي نفهمالي ثم تغيني أفان عربي لاتي طيب أفان أوروموتو ماما جانيني ماما برا أفان أورومو راس مانو ماما جانيني ماما ذلك الكتاب قرآن نخن لا ريب ممنه ننجرو مالتو غيزت كلام رب العالمين آته ربي توقي كبيرا بو خيست ممنين جرو كاسين جي مالي فين جد ربي توقي كبيرا بو فمو خيست جيجو ربي توقي كابو فمو خيست خيست ممنين جرو طيب هدى أكيل كا خنته قرآن نقول كراغم كرا دريرا تقجيل كا خته أنيو وما إساتنا هندنا ما غيرتك أجلو في هند أبا في دي دمالي أبا في دي دمالي وما ساتنا هند أجل كاغتي خراك أجلو أوفا خراك كون خراك أجلو تدي ما أجلو جيتو أجل كاغتي أنيو للمتقين نما أقار ربي صداتوف مالي للمتقين جي في دي جنان ور أقار ربي صداتو قرآن خنا فيدما جيتولا في دمالي قرآني نما هندا قجلونا أبا تفيد أما مالين بيتا بيتا فرنجي فنيان تيلودا تمتالو جاتو متخينيا قرآن ربي خنا بقى اتدلق تجرواي بوا الدنيا خيست لا الإنسان يبغى سنقجلو تيجي خاري بوا راركتني مالف وان قرتي دستورة قرتي سيرة بيا تيمبولماتا خيستي قرآن خنا إداني قرتي سيرة تيمبولماتا قرتني جر بيهدو جر بيا كما أمريكا إنجليز بيوتن قرقودان جفتي أما بوا إسا فيدمني يجور لا لما أما ربي للمتقين جي نما دوغا ربي صداتوف قجيلو جي إساني تفيدم وان تيفي متقين جي مالي المنا ما هنداف قجيلو لقرآني أبادي دي مالي طيب أين يوري ربي للمتقين خنا ما فسروا دي ما غاري دغي فدا للمتقين وري دوغا ربي صداتو يجون أين جنان الذين إسانوان Dhiiraas haa ta'u dubartiis haa ta'ani yu'minuuna dhugoomsanii eeysaan qalbiidhaan. Gara keenya akka gaarii na hordofa. Akka gaarii hordofaa hiikaa quraanaa kana. Yu'minuuna jechuun isaanan qalbiidhaan dhugoomsan. Maaliif qalbiidhaan jennee fassarra? ومن الناس يقولوا سورة صفا قرتين من دنا آية قاقرة قلتني آية سديت الرتقية ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين جي قري المنا ما راني راجي منافق بانا من يقول نما جوتو جرا آمنا بالله ربي تأمني وباليوم الآخر ويا آخرات تأمني نما جو جرا أفاني وما هم بمؤمنين إنسان قلبي دان هنا من يجي ربي تنافما الذين يؤمنون عن إنسان قلبي أمنني ونجي نوف مؤمن توتاتي تو قلبي دان أمنا منافقة في كافر ريو أفانو ما نما صبودا في أمنا ملي قلبي خيسة قديم بونا يجو أقنتي كاسا قلت دنبا فتن الذين إنسانون يؤمنون قلبي دان لقوم سني ما لقوم سن بالغيب وان إجاني ناركين قف إنسان لقوم سني تأمنا مالي والنسان إجاني ناركين تدوراتي ربي تقيتاو جاني نقر ربي تقو هندل هندل تمني أقل ما لقوم سن لقوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم سنجرو مالي نتوري ما جرو نقر غيبي جنة نقر غيبي عذاب نقر غيبي واحد جرو وني ناركين أمو ونسان نجرتي تأمنوا كي يدركم مالي ربي توقي كهين كي مناتيدو نوهيم وانتيف ربي نوهيم وانتيف وان وادو بتوف كلام ربي تناف دركمتي تأمنوا قبدا كودا يان أركو باتوس إيمانا جاكو مانو وان جاني نركيني تأمنوا أما أركاني إيمانا جان وان جاني نركيني غجي والقبض أركاني إيمانا جان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره غيبي لو أنتم شفتوا وان جاي نركيني والقبض إيمان يجون تنافما الذين يسانون يؤمنون رقوم سن قلبي لان بالغيب وان جاني نركي وان ساني رافقودا تاك ويقيمون إسانا تابني الصلاة صلاة إسانا تابن ومما غري رزقناهم وان نتي إسانيف كن نرى ينفقون إسانا كنتني وان نتي إسانيف كنني أمتا خين ربي مالنا ما خني تدوراتي مالك سيخني مالك ربي سيخني روان ربي سيخني خني كتاك لما فات بيلدا دادا سيخني بيلدا رايس صدقة لما ميدان أدا أدا سيخني ميدان أدا أدا بشنغا دربو قمدي طافي بقوله وانا أدا خنا راو صدقة خنا تشويشو فيري أدا أدا مانجو برتقال باباي أبيل وانا أدا وان فيري دنيا دمخلو وليس قناتك خنا رايس أنا قناتين جيشو beekumsa rabbiin sii kanneo beekumsa kanarraa isaanan kannatani beekumsi kunis kannachuu irratti hajama sadaqachuutti kunis waa hedduuf keessaa qaba wamimmaa razaqnaahum jechuun maallaqa qofa irratti hin dhaabbatu wamimmaa razaqnaahum garii waan nuti isaaniif kannineerraa hundallee ta'uu baattu yunfiquuna isaanan kannatanii sadii amma waa sadii dubbate alladhiina yu'minuuna bilghaybiin taakka ويقيمون إسانا دابني الصلاة صلاة لما ومما رزقناهم غريوان نتي كان نرى ينفقون إسانا كنتن سدي زكاة راسني قبطا جنا نقول صدقة سناتي في زكاة واجباتي سنقبطا لچوتو يجو صديمي والذين إسانون يؤمنون لغومسا إسانا لغومسا مالين قلبيلا بما أنزل وانبو فم إليك جما خيتي يا نبي محمد مالسا قرآن قرآن جما خيتي بو فم إسان نقوم سني مال جاني قرآن كلام ربي دي شكي تكن قبو جاني وما أنزل عمل ليس نقوم سني وما أنزل وانبو فم وما أنزل أنا دور مال مال دبر سبيتا إسان قلبي نقوم سني وما أنزل وانبو فم من قبلك سين درت نبي محمد درتي مال تبو فمي ما تخيل توراة إنجيلي في توراتي في زبوري في صحف موسى وإبراهيم في كتابة بروح ربي تو كمان نموم بين سني بو فمي كامو ربي دبتي خان كنا إنجيل Injiilii fi Tawraat, Zabuur, Suufi Muusaa wa Ibraahim kan Rabbiin dubbate waa shanan kana. Kana malee kan biroo kan jiru jechuudha. Suufi Muusaan kun kitaaba Tawraat malee kan jiru. Kana hundatti isaan nan amananii jechuudha. Qala dhugoomsan. Haaya. Wamaa unzila waan buufame isaan nan dhugoomsan min qablika siin duratti. Wabilyawmil aakhiri wabilyawmi guyyaa al-aakhiri irraa booda aakhira jechuun guyyaa irraa boodaa jechuun guyyaa qiyaamaa jechuudha. Amma jechi hiikan aakhiri jedhamu kun guyyaa boodaa jechuun kan isa boodaan guyyaa biroo nafin jechuudha. Hum isaanowwan yuuqinuuna dhugoomsanii qalbiidhaan. Amma waa meeqa dubbate? Waa jaha jechuudha. الذين يؤمنون بالغيب تاك ويقيمون الصلاة اللام ومما رزقناهم ينفقون سدي والذين يؤمنون بما أنزل إليك نفر وما أنزل من قبلك شني وبالآخرة هم يوقنون جا واجان قردبتيجو متقطوت يجون ور ربي صداتو يجون نما بفعال جهن كان قبو يجون مما أولئك جمّا warri haala asii oli dubbatame kana qabu kun alaa hudan karaa qaceelloodha min rabbihim rabbii isaanii irraa ta'e irratti jiranii addunyaa irra hanga jiraniis. Hoggaa du'aniis ichumarra du'anii jechuudha uummata keenya. Hoggaa kaafamaniis haaluma saniin kaafaman jechuudha haala kan dhugoomsan ta'anii laal. Waa sadeenuu laal. Alaa hudan jechuun karuma sanirra jiran karaa kam? Karaa waan jahan ammaa asii olitti dubbatame kana dhugoomsuudhaatti addunyaa irratti. Hoggaa du'anis karuma kanarra du'an. Hoggaa kaafamanis kanumarra kaafamanii guyyaa qiyaama. Wa'ulaa'ika uummanni haala asii olitti dubbatame jahan qabu kuni hum isaanuma qofa almuflixuuna warri milkaawee. Almuflixuuna jechuun warri milkaa'e maalirraa? Azaaba jalaa bahee jannata seenuudhaan isaan milkaawanii jechuudha. Tanaaf insha Allah suuratul Baqaraan hiikaan isii asumarra dhumti. Amma bu'aa maaliiti irraa argannaa waan jedhamu waliin ilaalla uummata keenya gabaabsine. Suuraa ammaan tana Faatihaatii fi suuraa Baqaraan qaraane kana bu'aa maaliiti irraa argannaadha. Suuraa Faatihaa irraa yoo deebine bu'aan Faatihaa irraa argannu ta duraati akkaataa rabbii tokkicha itti faarsinu hoggaa nyaata nyaattees hoggaa dhuyde hoggaa mana jaarratte hoggaa rabbi ilmoo sii kanne hoggaa waan adda addaa hunda rabbi sii kanne alhamdulillaahi rabbil aalamiin jettee akkaataa rabbi itti faarsitu san si barsiifti. Akkaataa rabbii kee itti faarsitu waan rabbiin sii kanne irra jechuudha. Waan rabbiin sii kanne irratti akkaataa rabbi itti faarsitu. Lamada hoggaa ibaadaa gootu waan ibaadaa wal qabatu hunda rabbii tokkicha malee uumaa isaa walaa malaayikaa walaa jinni walaa ilma namaa nabiyyootaa fi kana hundaa'u gabbaruu dhabuudha nama agarsiifti. Akkan gabbarree jechuudha. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kana keessa jira. Sadaffaa irratti wanni nu qajeelchitu suuraan wanni irraa bu'aa argannu ihdina siraata almustaqiima du'aa'idha. Yaa rabbii tokkicha karaa diriiraa nu qajeelchii jettee kadhachuun. Yaa Rabbi karaa kanarra nu dawaamsi jettee kadhachuun barbaachisaadha. Kadhaa heddummeessu jechuudha. Bu'aa gabaabdutti bu'aa bakka sadii qoodamti. Akkaataa kanaan gartee bu'aa gabaabdutti irraa furan. Suuratul Baqaratti yoo dabarre ta duraati awwala bu'aan suuraa Baqaraa irraa argannu alif laam miim jechuu kana hiikkaa isaa rabbii tokkicha malee namni hin beeku jechuun Qur'aanni kun kalaama rabbii tokkichaa ta'uu irratti nama qajeelchaa jechuun irraa argatta. Qur'aanni guutuun awwala irraa ilaa hanga akhiratti. Wayita alif laam miim hiikkaa isaa namni tokko hin beekne jechuudha. Eegasii maal jee Qur'aana kana laa shakkiin keessatti hin jirtuu jee rabbiin deebi'ee boodaan chaappaande. Rabbi biraa ta'uu keessatti shakkiin hin jiruu jechuudha. Lammaffaa irratti nama dhugaan rabbi sodaatu bifa haala inni qabaachuu qabu himi. Namni haalaan asii gadi dubbadhu qabu kuni nama dhugaan rabbi sodaatu jechuudha. Amma namni keenya rabbiin sodaadha. Bara rabbiin sodaadha. Uummata keenya rabbi sodaachuun afaan keessa hin jirtu. Qalbii walitti hidhaadha malee afaaniin walitti hidhaa miti. Arrabbiin sodaadha jechuun rabbi sin sodaachiftu. Areeda guddisuun rabbi sin sodaachiftu. Imaamata gartee akka gaaraatti marteef gubbaarra kaa'uun rabbi sin sodaachiftu. Mudawwara kaayyachuun rabbi sin sodaachiftu. Mudawwara keessa sodaan hin jirtu idaan huccuudha. Areeda keessa areeda guddisuu keessa sodaan hin jirtu. Tasbii qabachuu keessa sodaan hin jirtu. Imaamata akka gaaraatii fi ka gubbaa marattee kaan asirra gallakkifachuu keessa sodaan hin jirtu. Attaqwaa haahunaa attaqwaa haahunaa jee rasuulli keenya ibsa. Sodaan qomatti akeekeeti sodaan as keessa sodaan as keessa qalbiirratti akeeke. Qalbii walitti hidhaadha. Tanaaf an rabbiin sodaadhaan nama rabbi sodaatu sin gootu. Sodaa rabbii namni rabbi sodaatu jechuun nama waan jahan rabbiin asii gadi dubbachuu deemu kana hujiidhaan afaaniin je'ee qalbiin dhugoomsee hujiidhaan dalage uummata keenya waa sadii qabdi laata. Waa sadii qabdi wanni jahan rabbiin dubbate kun afaaniin qara'uu taakka qalbiin dhugoomsuu lama hujiidhaan dalaguu waan sadeen rabbiin je'e kana. Hoggaa waan sadeen kana qabdu nama dhugaan rabbi sodaatu ja'amta. Yoo kaanoo arrabbiin sodaadha marraa 1,000,000 yoo jette arrabbiin sodaadha rabbiin sin sodaachiftu. Nama hedduutu arrabbiin sodaadha jee badii adda addaa dalaga. Dhiiraa haa ta'u dhalaas haa taatu. Tanaaf rabbi sodaachuun qalbii walitti hidhaadhaa waan jaamu namni ammoo rabbi sodaatu waan jahan rabbiin ammaa asii gadi dubbatame kana nama qabu jechuudha. Gabaabdutti bu'aa irraa arganna. Warra waan qaree kana dalagee namallee fayyadu rabbiin waa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.